kiyya waan isheen argite natu beeka. Haadha kiyya hin geenye. Anumaan arrabsi. harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota jalatamtoota hordoftoota ayyeetu show nagaa waaqayyo wal fumirsan siniif baay'atu isiniin jira ani ayyeetu show jedhama baga nagaa nuftan isiniin jira egaa guyyaa har'aa waa tokko raabee wal wajjin dubbanna jedheetiin kana nufe waan baay'ee garaa nama nyaatu akkasumallee nama gaddisiisu jechuudha. Haadha jechuun jalqaba maal jechuudha? Haati takka jettee ibsattu hin qabdu. Namni lubbuu kana biyya lafaa kanarratti namaaf laatu yoo jiraate harmee keedha. Ofitti aansitee harmee keetiif yaaduu qabdu. Gaafan jedhu namni ofiin taane tokko namaaf ta'uu hin danda'u waan ta'eef. Jechi haadhan jedhamu jecha filatamaa jecha gaggaarii jecha gadda isii gammachuutti jechuudha. Dadhabbiisii haala galfachiisu. Hojiidhaan yookaan gochaan osoo agarsiisuun jiru namni tokko dhugaa dubbachuudhaaf namni tokko kan yaada gaarii haadha namaatiif qabaatu yoo haadha ofiitiif yaada gaarii qabaate baay'ee na gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Tiktokii kanarraa waan hedduu barta irra caalaa hammeenyas barsiisa. Akkuma asitti ilaaltuu fi amma nama jala deemtee yoo ilaalte komentiin isaanii baay'ee si jibbisiisa. Haasawni isaaniitillee baay'ee si jibbisiisa. Wal qeequu du'a, wal arrabsuu du'a. Kanaafuu namni biraa akkasii miti jiru keenya kana dhufa. Anaan dhibee baay'ee tokko. Akkamiin haati nama arrabsamti? Ni jiru ijoolleen afaan nuti baree takka haala nama waliin jedhan jedhamtee kan akkana baay'ee na aarsa jechuudha. Baay'uma na aarsa dhugaa waaqayyo. Bakka ni jiraatuti wanta waan namatti hin tolle gara haadha ofii keessaa baanii akkas nama arrabsu nama haadha isaatiif kabaja hin qabne tu haadha nama arrabsa. Mucayyoon tuni gaafa siin boochuu dhugaa waaqa jiraataa jechuudha. Nam boo'ee wajjin nama gaddisiisa. Namoonni haadha hin qabne osoo haadha qabaanne jiru. Kan garuu haadha qabu baay'een keenya erga fagaannee waa'ee naafummaa nutti dhaga'ama. Yoo bira jirru suni humaa nutti fakkaatu garuu erga biraa baanee gaafa biyyummaa keenya osoo haadha koo bira jiraate ani suuraa haadha bakka akka of duuba deebitee yaadduu si taasisa. Kanaaf gaafa isiin boocu argeen ture viidiyoo kanaa argeetumaan birman darbe gaasa mul'atu jechuudha. Yeroo ammas jireenya akkasii jechuudha. Akkasuma afaan hin dubbanne garuu isheen muuziqaa miira namaa tokko barreeffama mucecceeffanniste. Mee wajjin ilaalla. Mee viidiyoo hojjechuu isaan daawwachiisa. Haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu fayyaa keessanii ani nagaa kooti alhamdulillah. Abdiyya Jimma obboleessa kiyya qaalii nama komentii kee kana ol baasuuf illee kaanii garuu ijoollee keenya naaf galcha komentii hundumaa ol baastan jedhina. Ani waan natti toleen hojjedha jechuun akkasitti toletu hin taane akkanaaf ta'edha. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen Jimmaa wallaahi rabbittiin kakadhaa arraba akkasiin qabanii ijoollee Jimmaatii jecha dabaa namaan jedhu argeen beekuun dhugaa rabbi. Garuu jechuudha obboleessa koo haadha kiyyaan arrabsini ka anumaan arrabsi malee haati kiyya anaaf jettee waan isheen taate na guddistee natu beeka. Anaaf jettee haati kiyya waan isheen argite natu beeka. Haadha kiyya hin geenye anumaan arrabsi. Haati kiyya anaaf warqii caaludha. Utuu isheen hin jirtu ta'e anarraas hin jiru. Haadha kiyya hin geenye. Inshallah haati kee immoo nagaa haa ta'an. Hamaan irra hin ga'in. Yasa haadha nama arrabsitu. Dhugaa jechuudha.
ni ulfaata miira keessa nama galcha. Isiin garuu haadha isii waan kabajjee fi haadha teeromtuun gahin jette. Mucayyoon tun ishii nama arrabsuun argineeni uffata aadaa uffattee sirbaan isaa ta'uun gargaraatiin aadaa ishii nama agarsiiftudha. Nama cimtuudha nama tuquu miti. Dhugaa waan akkas jecha akkasii barreeffameef hin beeku. Suusumatti ta'e natti fakkaata ijoollee keessa jechuudha. Caalama jaalitu nama arrabsuudhaaf kaffii kenne. Maal balleessite bee waa'ee haadha isii yoo wanti isiin yoo balleessaa qabaatte maal ta'a osoo waan isiin balleessanitti hime. Sirraa osoo jireenya hoo maaltu haadha ishii bira isa keesse. Dhugaa nama gaddisiisaa haga xumuraatti dhaggeeffadha. Dhugaa hedduu tokko natti dhagahame. Ati dullatti Maariyaa oolta miti olii gadi. Bagan dulloon alhamdulillah. Ankan saanan himne haadha koo hin gahin garuu jechuudha. Yaa Rabbi yaa Allah ati kadhatamaadha ani kadhattuudha ati beekaadha ani wallaalaadha. Ati hin fakkeessitu ani fakkeessee dubbachuu nan danda'a. Yaa Rabbi harka kana katabe. Ji'an jedhin waggaan jedhin torban jedhin guyyaan jedhin yookiin yoo dhaga'u baadhe arguu baadhe illee waa tokkoon wanta isa gubu na argisiisati. Yaa Rabbi yaa Allah waa tokkoon dubbadhe waan madeessine waan balleessine lafaa ka'ee mana kiyya dhufe haadha koo ga'amini. Yaa Rabbi yaa Allah haadha isaatti hin bu'in haati isaa nagaa teessu rakkattee nu dhalte haati hundumtu garuu jechuudha nama kana. Yaa Rabbi yaa Allah maal jedhee sitti himal dure. Yaa Rabbi immaan koo kun lafan bu'i wallaahi laazim. Ati jechuudha Rabbiin jazaa keessiif kaffalu. Haati koo immoo anaaf haadhadha. Haati nama hundumaa anaaf haadhadha. Jaamaa taatu naafaa taatu lafarraa foqoqtu harakkattu habal'attu haati haadhadha. Yaa Ilaahi ol taate takkaa waan akkasii gaddees hin beeku. Yaa Rabbi mucaa kana jechuudha. Yoo Saudi Arabiyaa keessa jirta ta'e warra kaanii inni gidirsiisu sirra ga'ee si haa gidirsiisu. Inshaallah dullatti yoo hin ta'in hin dulloomin geesse ati immoo karaa attafi. Yaa Rabbi yaa Allah ani si kadhadhee sirraa dhabee hin beeku Ilaahii ol taate. Hedduu namatti dhaga'ama. Garuu baay'een keenya immoo Megisee tokko aara galfadhaa walaloo lataa kanaa waa'ee harmee irratti miti waa'ee harmeerraa dhumarra sinan dhaggeeffachiisa. Mee walaloo kana dhaggeeffadhaa. Yaa ergaa walaloo kanaa karuma abbaan itti hiikkatetti hiikkata. Mee dhaggeeffadhaa booddee walitti yoo dandeesse akkan arguuf bara gaarii wanta qabduun na gargaari. In fagaatiin natti siqii ta'imichuu gaafa xiiqii. Jallina koo na qajeelchi fokkisa koo na bareechi. Yoo dadhabde calluma jedhiitti dhiisi feetus diriirfadhu ciisi. Yookiin du'ee yookiin fayyuu nan ilaalin millatteeyyuu garuu wantan si kadhadhu afaan kee narraa qabadhu. Dubbii hamminaan qartee gobaa nan waraaniin na dhukkubaa. Gargaarsi kee erga natti hafee harrabaan nan cabsiin lafee. Yoo waan gaarii waliif dadhabne calcennee wal bira darbootu filatamaadha. Yoo isin balleessiteef yoo gorsuu wallaalle maaltu koomentii katabuu yoo dhiifne. Namni koomentii kan kee kana dubbisu eebbifame guddadhu siifaa jedhu siiniin jedhu jechuudha. Ni abaaramta jechuudha. Namoonni akkanaa immoo haadha ofiillee kabajan amantii ofiillee beekan. Namoonni baay'een immoo karaa amantiin keessumaa yeroo ammaa walitti bu'aa jiru. Wal arrabsaa tuulu. Maaltu arraba fidee abbaa waa feetta amanu. Cinnaaf ta'a yoo jedhe abbaa waa feetta amanuu danda'a. Muka kanatti amanuu danda'a amantiin kan dhuunfatti. Maaltu nama ga'e? Maaltu arraba fide? Ati amantii kee feettee yoo arrabfamte gaariidha. Garuu gaafa amantii kee arrabsan si aarsa baay'ee jechuudha. Abbaa waa feetta amanu amantii nama tokkos arrabsuu maaltu fide? Yoo namni tokko immoo amantii jirates arrabsuu maaltu fide? Namni tokko wal kabajee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Baa'uma ulfaata. Baa'uma dhugaa. Baa'uma ulfaata.
Naftaa kan jedhe haadee osoo yoo deeman amantii walitti qoobaatanii baay'ee immoo bareeda. Amantii keessaa baay'ee walitti qoobaatanii immoo bareeda. Maaliif tisiisaatu jedhanii akkamitti galuun beeku intala koonaa heerumsiisaa jedhee jira. Maali waanuma argetti waan bu'uufi. Kanaaf akkanitti galuun beeku jedhe. Akkasii mimicee tana wajjin dhaggeeffannaa walitti deebina. Namoonni baay'een gaabbii keessa kan jiran jiru. Namni tokko gaafa haadha gammachiisee nama hunduu fuula isaanii gammada. Garuu nama haadha gaddisiisee namni hunduu itti gadda. Sagalee Waaqayyoo keessaa abboommi Waaqayyoo keessaa maalidha? Inni tokkoffaa haadha fi abbaa kan kee kabajiidha. Inni haadha fi abbaan kabajne, intalli haadha fi abbaan kabajne eenyumaa yoo kabajju jechuudha. Kanaafuu waan gaarii yaaduun waan gaarii ooluun abbumaaf gaariidha. Egaa mee walaloo lataan kana hiikkana isin dhaggeeffachiisa. Asumaan immoo hanga mukootiin baay'een isinii jira. Namoota haadha qabdaniif Waaqayyo umurii isiiniif haa dheeressu. Namoonni namoota haadha hin qabneef immoo jajjabinaa fi akkasumas lubbuu isaaniitiif boqonnaa haa kennu jecha viidiyoo guyyaa har'aa kanumaan xumura. Haadha koo Baay'ee. kan kee dubbachuurraa utuun dhiisee wayyaa afaan koo cufadhee gaarummaati qabdu isa durii caalaa buleensi hubadhe. Ani dhiiga keetii dhiiga kee uumamaa si keessaa fottoqeen nama ta'ee deema. Uumaa gadameessaa miciree jalqabdee eessarraa eegaleen eessatti lakkaa'aasati naaf cabde. Gaara meeqa buutee kattaa meeqas lixxee humna kee ijoollummaa guddisa kooffixxee. Dugda kee cinaacha kaasuuttis na baattee yommuu kan koo jiistu ofii gogduu nyaattee. Nama na gochuudhaaf simboon kee salphatee fuulli kee shuntuuree gogaan kee saphatee foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baatee. Hojii mana keessaatiin bifti kee manca'ee ramaciinsi gubee daaraan sitti harca'ee. Takka gara diidaatti takka gara diinqaatti yaara galfii dhabdee dhukkubaan nyaatamtee eeltees boquu cabdee. Ho'a gaarummaa keetuu laphee koo na baqsaa armee koo deessee koo haadha galaa dhoksaa. Nama keessaasii aanteen koo hangafaa hojiif dubbii kee durayyuu yaada keettan kuufaa. Ganamaan dammaqxee hurgaa haadhummaa kee foolii isaanatti tultaa. Dhala koo naan jettee sagalee jaalalaan onnee koo bulbultaa. Ajaa'us machaa'us si'ii nyaara guuru argeen beeku takkaa haala kam keessattuu dhimma koof owwaachuuf hin dhibamtu bakka. Galmeen seenaa beekaa cabdee dhiiga tuftee natti baafte gatii kan Waaqayyoon gadii kan nama hundaan olii wabii koo dha'ati. Ofoodee namoodee gaafan qofaa saasu sinnatti dhiyaata. Wanti nyaatan dhimnaan yoon dhagabuu bules naaf faarri keerbaata. Na bareechuuf jettee kan dur taateen beekne taatee takka raatu sammuu koon nattuursaa kan kee yoon callises obsa naaf hin laatu. Sirrattan lafa argee eenyummaa koo arraaf si dhaabe utubaa ofii cafaqamtee anaan guddisuun kee naquu kana dhibaa. Karra eedduun darbee harka keerraa dhugee harka keerraa nyaadhee jaalalli keen dhumuu ana mala dhabee meeqas yoon fakkaadhee ulfaattuu aayyoo koo bagansi qabaadhe. Naaf gameeran jettu baattuu waan hundumaa gorsituu dandeessuu ogeettii uumamaa. Jecha faanii qoftoo eenyummaa keen ibsu amma ni maal jedhee garaa keessa ciibsu. Na jalaan dhokatu nama na gochuudhaaf dafqi keenaaf namme baran qabu hundumaatti sin jaalladha arme. Otuun taane ta'e immoo umni koo gabaabaa silaa du'aaf si gidduutti daangaan cabneen dhaaba. Umuriin kee gabaabduudha foon kee immoo bulee raqaa. Amminaan intarsaasiin golgaa namummaaf haqaa. Nama ilkaan qabuttuu lafee nyaachuuf qajeelaa. Hanga lubbuun jirtutti hojjedhu waan qajeelaa.